tajaajila dhaabbilee fooyyessuu fi ammayyeessuuf bulchiinsi magaalaa Finfinnee xiyyeeffannoo itti kennee irratti hojjechaa jiru keessaa damiin fayyaa isa tokkodha. Bu'uuruma kanaan hospitaalli yaadannoo Zawdituu hojii babal'inaa fi meeshaaleen wal'aansa ammayyaa guutamee fi erga tajaajila kennu eegalee as jijjiiramni jajjabeessaan galma'aa jiraachuusaa tajaajilamtoonni hospitaalichaa himaniiru. Keessumaayyuu kutaa yaala ariifachiisaa ga'eessotaa irratti jijjiiramni bu'a qabeessi galmaa'uu kaasaniiru. Ogeessi fayyaa akka gaariitti tajaajilaa jiru. Fakkeenyaaf qoricha yeroodhaan nu kennu qorichi jaraas baay'ee bareedduu jechuudha. Na kunuunsaa jiru. Bakka biraan mootuu argite ofitti nama butanu amma kun akka gaariitti na kabajaa jiru bakka. Laphee koo kan na rukutamee ture akka gaariitti na yaalaa jiru amma. ሌላ ነገሩ አገልግሎት ማግኘት ከጀመር ቆይቻለሁ። አኒ ሆስፒታል ከነቲ ኤርገን ተጃጅለሙ ጀልቀቤ ቱሬራ አመሪ ፈሪዳን ገረ ከነቲ ኑ ኤርገኒቱ ዱፍኔ ሲመናን ኢሳኒ ባዬ በሬዳዳ አኩማ አርግቱ ዋን በሬዳቱ ጅራ ogeeyyiin fayyaa hospitaalii yaadannoo Zawdituu tajaajila sa'aatii 24 kennan gama isaaniitiin hojiin bu'uuraalee misoomaa hospitaalicha fooyyessuu irratti xiyyeeffachuun hojjetaman haala hojii kana dura ture guutummaan guututti kan jijjiiran ta'uu ibsaniiru. Duraan iddoon saarvisiitti kennu baay'ee dhiphoo ture, meeshaan guutuun qabnu ture, meeshaa teebiliirra peeshantii cibsine akkatti yaallu hin qabnu ture. Even maashini ultrasound portable kan sosochoo hin turre ogeessis dabalataan badaan hin turre amma garuu guutamaa jira ogeessis guutamaa jira manni bal'aadha meeshaan bal'aadha kompaaktir taanee hojjechaa turre bifa dhiphina ta'e keessatti amma mooyyuu akkuma laaltan nuufillee firiidamii nu kenneet sirriitti hojjechaa jira jechaadha. Dhukkuboota garaagaraatti achitti peeshantii wajjin baay'ee rakkachaa turre amma ta'ee erga gaamoon kun ijaarameen booda nulle bifa bareeda ta'een sirriitti yaalaa jirra jechaadha nuti tolle jechaadha. Kana dura bakki nuti turre eddas ture gara olii sana gara olii san kan ture akka kana tolaa miti yookaan mijataa miti dhukkubsataafis nuufis jechaadha. Baay'ee dhiphoo ta'uurraan kan ka'e yeroo tajaajila kenninullee baay'ee rakkachaa turre amma akkuma argaa jirtan kanatti adda hirameet dhukkubsataan akka barbaadamettis yaalamaa jira. Nutis immoo sarviisii dhukkubsataa kennamuutti akkuma mijataa ta'een kennaa jirra jechaadha. Hospitaala yaadannoo Zawdituu irratti hojiin bu'uuraalee misoomaa fayyaa babal'isuu fi ammayyeessuu hojjetame rakkoolee kana dura tajaajilamtoonnii fi ogeeyyiin fayyaa itti qoramaa turan keessumaayyuu kutaa yaala ariifachiisaatti hanqinoota mudataa turan kan salphisee ta'u hospitaalichatti itti gaafatamtuun kutaa yaala ariifachiisaa Dr. Haanaan Kadir turtii AMN Plus sagalee dhalootaa waliin taasisaniin himaniiru. ድንገተኛ ክፍል እንዳልከው ታካሚዎች ብዙ መሳሪያዎች መድኃኒቶች አልጋም ኩታን ወልዳንሳ አሪፈቺሳ ኩታ ለኮብስ ያለምቶታ ኢትባየቱዳ ሜሻሌን ያላ ቆርቾኒ ስሬፊ በኪ ወልዳንሳ ሃለ ከነዱራ ኬሰቲ ባይኤ ኑረክሳ ቱሬ ከነዱራ ተጃጅለምቶኒ ለፈት ያለማ ቱራን ሀተው መሌ ሆስፒታሊች ረቲ ሆጂን ኩታሌ ያላ በበሊሱ ሆጅተሜን ለኮብስ ያለምቶታ ደበላ ጅራቱስ ገሩ በካፊ ስሬ ቁልቁሊነ ቀብረቲ ያለ አርገቻ ጅሩ ያኢድሌ ሰደፋ በሮጂ ሸነፋ መኒ መሬ መጋላ ፍንፍኔ irratti kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebeen akka jedhanitti bulchiinsi magaalichaa waggoota jijjiiramaa darban keessatti Finfinnee magaalaa giddugala turizimii fayyaa taasisuu fi dhaabbilee fayyaa fooyyessuu fi bu'uuraalee misoomaa damee fayyaa haala yeroo faana deeman gama babal'isuutiin hojii guddaa hojjetameen jijjiiramni qabatamaan dhufuu dubbataniiru. ስለ ጤና ስናወራ ፖሊሲያችን ሁለት መሰረታዊ ጉዳይ ነው የሚያስቀምጠው. waa'ee fayyaa gaafa asofnu poolisiin keenya dhimmoota murteessoo lama teessisa tokko dhibee ittisuu lammaffaan yaalanii fayyisuudha ittisuun wal qabatee magaalaa keenya qulqulluu taasisuudha balfa dhangala'aa fi gogaa sirnaan dhabamsiisuuf hojiin gama kanaan hojjetame bu'aa guddaa buuseera buufataalee fayyaas babal'isuun wal qabatee waan hedduu hojjenneerra dandeettiin dhaabbileen fayyaa keenyaa dhukkubsataa ciibsanii yaaluu dabaleera hojii gama kanaan hojjetameen amma sireen dhukkubsataan irra ciisee yaalamu 2811 gaheera Finfinneen bakka ga'umsa turizimii fayyaa akka taatuuf afaan guunnee akka dubbannurra geenyee jirra.